Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirra jirtuu kabajamtoota fi hordoftoota keenya, akkam nagaa nu qabtanii, fayyaadha, jajjabaattan isin jecha. Walaa kan gaarra isinii deebinee jirra, giza hunda isinii dhufuma jirra. Har'aan tana immoo waan gammachuu isinii qabannee dhufne. Wanti gammachuu sun maali yoo jettan taate, walaa kan Abrahaamis agarree jirra, bakka inni jiru dhageenye jirra. Nufi wardaan dhageenye jirra, wardaan insha Allah dhufu jirti. Isiin dhuftee akkasitti waliin baasu yaana. Obboleeyyan kiyya, kaa du'aa nu godhaa, du'aan teessan nu qeebalamtee jirti. Du'aa teessantu gawaa hundaa'uu nu qeebalee akkasitti isa arguu deemna insha Allah. Anis gawaa meeqa dhabe, micoo sanis hin fuune. Ufumaaf isa gaa wanni dhukatee akkati dila kana mara taa'uufii fi micuma san akkamittiin fuudha dhabee, akkamittiin mana deebi'a, wardaan inni arrabsitii jee saaleetuma taa'u jira. Gaa inni insha Allahu numa baafna jeetii yaadaa nama meeqa qopheessinee jira, nama hojii baafnulleedha. Biinillee ni jira, namni hedduu hedduu jira. Gaa akka biinitiif nama meeqa jira, isaamnee fidnu numa baafna insha Allahi. Du'aama nu godhaan isinin jee obboleeyyan kiyya. Akkas wardaan ammaa tana dawwaltee dhufutti hin jira naan jette. Anis tanaaf hin womu xiqqoo isin kaameeraa irraa isin maree woma gammachuufti akkasitti Abrahaam agarree jirra jeetum kaameeraa xiqqoo irraa isin maree. Akkasi gaa wardalleen dhuftee akkasi wajji yaanee insha Allah ni baafna jeetu yaada qaba. Bakkallee qopheeffannee nama meeqas akkasitti qabannee gaa deemnee, yoo inni ka didu taates akkuma dhiyoo tana viidiyoo isinii mare, yoo ka tolaan kadhannee didee jee giddiin numa jirti beeytee. Gaa namni tokko erga tolaan kadhatte booddeen gidduma taati insha Allah. Gaa giddis rabbi nu dhaqqabsiisini, tolumaan suuta gaa nama tokko tasgabbeessineetuma yaamneetuma akkasitti yoo inni hadu taate ani ufillee of hin mul'isiisu. Yoo gaanaa booddi biiftuu maal wal mari'attanii inni ji'uu danda'a, wardaani analallee dhaabbadhee suutuma kaameeruma irraa mareetuma, yaani wardalleen qabdu gaa akkumeenuma laallate waa hundaa fudhadheetuma malaalleet gaa waan inni ji'u subanneet irraa kaameeraa irraa isinii marra. Obboleeyyan, bakki inni taa'us yoo micoo sanii wajji ka jiraatu taates irraa isinii marra jeetii yaada qaba. Miyyoon gaa jaarsi itti dhufee tunis baadilamtuun akkasitti waa meeqa taate. Namni silaa aadi silaa akka gaafa kiyyaa san taatee nama jaarsi qabaatu baattee kophaa ishii taate haa jaalattu, jaalalti isii irraan baasan baafne. Gaa ka jaarsi biyyatti ergitee, ilmaanii wajji biyya ergitee, nama jaalattu bakka tana badii qabdi. Isiinis isis rabbi haa qajeelchuu waan jennu hin qabnu, nama rabbi haa qajeelchu mannee namuufuu du'aa'ii goona. Akkasi gaa Abraahim mana galchine, wardaa isiitiif galchine, insha Allah irraa isinii waa hunda irraa isinii haasonnaa. Takkasii obboleeyyan kiyya gaatii wallaahi wama nama gammachiisu natti fakkaatti. Namni sunis gisee nufi ni gammannee, nufi wardaan hedduu takka gammannee. Akkasi wardaanis gaa teessee irraa isinii maruu hin dhaqqabne, ilmaan fi ijoollee bireertee akkasitti gisee ani ati marini anaatu irraa waa xiqqoo irraa haasee akkasi deemnee qabnan je'eeni. Insha Allah numa qabna jeeti yaada qabaa. Du'aayin teessan wallahi waa meeqa qeebalti, waa meeqa nama yaadu, nama yaada kara biraa deemus waa meeqa irraa deebifti. Obboleeyyan kiyya, wallahi du'aama nu godhan jaa. Waa hunda dura du'aamaa caala, wanti du'aa bira kutte hin jirtu jeete yaada qaba. Ana immoo duraan dursee obboleeyyan kiyya, wallahi hedduu takkan isin jaaladha, hedduu takkan isin kabaja, kabajaa guddoon isin biraa qaba. Isin hedduu takkan kabajjanii galatooman isiniin jaa. Wallahi waan isiniin ju'ullee hin beeku. Nama tokko erga karaa badiirraa deemee karaa kaan irra gisee sirreessitanii, nama meeqa garuu osoo na qofan tahin nama meeqa gorsitanii arrabsitanis, arrabni keessanis eebbuma ta'a wallaahi. Egaa osoo sila arraba badaa san taate kara biratti nu oofe, insha Allah ammaan tana gaa eebba nuu ta'e. Waa meeqa gorsirraa fudhanne. Ilmi namaa tokko namni gise gorse waa meeqa fudhata. Rabbiin gaa akka namaan laalu waa hundaaf hinu nu qajeelchee jira. Akkana isin jaa obboleeyyan kiyya, nama rakkatu bira har'a booda nama hoo ka rakkatu argees rakkuma baasuu ka ammoo ka jaalala akkasitti akka kiyyaa kana rabbuu naman godhin jeete rabbi kadhadha. Akkas hoo ta'e taa'es irrumaa gorseetuman yaani akkanaa miti, karaa sirratti oofa malee karaa badirratti hin oofu jeetin yaada qaba. Yaada kiyya kana gaa rabbiin bakkaan na haa ga'uun ja'a. Tanaafuu gaamee akkasitti Abraahim qabneetis hin dhiifnu. Garuu gaa nama isa kana godhes waa hin beeynu irraahi. Waa gaa saahiba isaatii namuu tokko sin agarre. Nama gaafa akkasitti gaafa gaa kiyyaasa wardaa bira guursanis waan agarre kara kana kutanii hin beeynu, guutuun isaanii wajjuma jiranis ta'a. Numa laalla gaamee waa hundaaf warraan tana isaan baadilu yaanaa isiniin jabboleeyyan kiyya. Dhayneetuma gaa wama xiqqoo irraa maruu yaana nutisi. Numa baadille yoo garuu gaa isaan waan biratti ka jiraatan taate akkasumatti isin irraa maruu teenya insha Allah. Akkasi wardaan gaa kaameeraa fideetin dhufaa deemne hojii yaanaa naan juu jirti. Akkasitti qophaa'ee taa'ee eegu jiranis isis gaa kaameeraa waa hojii seenuu hin dhaqqabnee fi haguma isiin dhuftu jeetin taa'ee xiqqoo manni walirraa waan fagoo ta'eef akkasitti waa xiqqoo irra isinii maruu deema. Tanaafuu obboleeyyan kiyya nu faana turtanii insha Allahi waa hundaafuu walumaan agarra. Namni hojii qabuu deemnu garuu biinii wajjumaan yaana. Nama meeqa nu qopheessi jeetiin itti hime, akka nama sadii fi afurillee taatu ati haguma danda'ame, yaani nama tokko ati, yaani osoo tumsaan deemne gorsinuma gorsine jechuudha. Waa meeqa waa dura qabnee nama kan itti himnee, akkanaa akkanaa miti taa'ennee gorsinee gaa ilmaan isaa kana of dura qabneet ni beeka. Inni waa hundaa ni beeka gaa Ibraahimii. Yaani dila kana mara akkana ta'e jallee hin yaanne. Guyyaa meeqarra, guyyaa 7 moo 8 deemna. Erga manarraa ba'e namni tokko gaa fayyaa qabu tokko kan xiqqoo sammuu yaaddu ofirraa deemee mana namaa ta'a jallee yaadan qabu. Garuu namni kun akkam jabaattullee kophaa ofii isaa ta'a jedhan, garuu hagammatti hin amanne. Yoo numa dhaqee amane malee kophaa isaa taa'u jira. Nama tokko ni jettaa dila kana mara taa'e annuma shakka wardaa nama shakkitu malee silaan dila kana mara kadeemee taa'u taate gachiisatu irra jechuudha. Lubbuun tun nuuf wasu maaliif eeyyo namni tokko dila kana mara dhiirti an kopha teessi hin jiru yoo gaa'umaa wajji taa'e malee. Garuu micoos gite laallu gaasiin kopha marti isaa fiidoo galla kusiisa waan agarree waa fiilimaa tatta'anii beekee isinii murra. Gaa inni osoo silaa micoo bira raate xiqqollee taatu qotaadha, micoo silaa wajji kaameeraa nama seenti, isii wajji seentullee waan agarre. Gaa obboleeyyan kiyya, waan kijibnu waan hin argin takkaa viidiyoo isaan gad lakkisan takka takkaan isaan hunda jala deemnee laalu jirra. Ta isaa ammoo erga guyyaa iidati isaa gad lakkisu amma dura takkaa waan agarre. Gaa amma booda insha Allah isra silaa yoo qabneetuma yoo gaa qalbiin xiqqoo tuqamtes waa qalbii miti laa, namni qalbiin tuqamte waa akkanaa miti. Micuma san irraa inni hafuu dadhabee sagaati. Meenuma laallasi waa hundaafuu insha Allah. Gaa jaartii namaa gaa namni akkam jee silaa ni haa qabaatullee baatti, jaartii namallee taate nama fuudha. Ni haa qabdi, nama ni haa qabu tokko namatti ni fuudhan jeellee hin yaadu. Tun waan nama ajaa'ibaati. Waan beeknellee irraa isin himnu hin qabnu. Tanamaafuu gaa'uma xiqqoon isinii qabadhee dhufe obboleeyyan kiyya. Akkasitti nu faana turtanii waan hunda isiniif irraa haasonnaa nama guutuu jechuudha. Yoo achi jiraatanii saahibni isaatis ka wajji jiraatu taate isaan guutuu dhumattee jirti. Wardaan yoo ka ulii hojii isaan agartu taate hunda isaanii jibbitee jirti beeka. Tokko tokkotti ni beeytan isinilleeni. Yoo ka garu taane irrumaa isin maruu ta'e. Maaliif hin dhiifnu? Isaan adabsaniiti wardaa mana dhiisanii isaan adabsaniit Abrahaam hojii tatta'an. Dhiiroo maal godhaan mee? Histii namatti yaaduun histummaan tun garuu waa takka namaan gootu. Abbaan histii ofitti yaade ofumaa ofitti yaade, akkas natti fakkaatte akka yaada kiyyatti an. Insha Allah gaa namuufuu kara tatteessi, dabni namuufuu karma taa'a. Mee tanaafuu gaa obboleeyyan kiyya arraan tana hoom haga kanaatiin qabadhee isinii dhufee. Tanaafuu gaa hanga wardaan nu dhufu jirti, khalaas ammaan tana ni yaane. Ammas biiftuun dhufte jee akka nan dheessine gaa namni jiile jira takkaa isa waa erga gartuu dubbiin kutte sanii walilleen agarre. Amma booda gaa insha Allah wal garuu wal arguu teenya nuuf innilleeni yoo biiftuun dhufte jee na dheessuu baate deemetin dhaqeetin amman tana kaameeraa waa xiqqoo irraa isin himara. Obboleeyyan, amma viidiyoo biraatiin walitti dachaa nutti nagaan naa turan isiniin jaa. Obboleeyyan kiyyaa nu hordofaa, nu faana tura.